السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم يرتو كوا جم توتا في جالة تم توتا خور دفتوتا في جورو مو تكنولوجيا بأكس ما خور دفتوني فيسبوك يبرتسا أورو ماب. الحمد لله يا نجا كود نجا إنك يا كان جالا لكن كوا جالا بق جرت نس نجاسو إجا خور دفتوتا تيا ترتي يرور إرات بودا حرة ولت ديبنا رجولا. أوكي فيديو راه نكيسة تيجودا حالا خرا سلبا تهين يوتيوب را فيديو داونلودي قدر تشون ديسنا نس نرجع زي تشودا يوكن خرا غبابا تهين تشودا سو أبي تو كدا داونلودي هنقول أن يوتيوب مكيس انجلتني سر بربادن يوكن نشيدا بربادن karaa gabaabaatti jechuudha haalatti daawunloodii godhachuu dandeessanitti jira jechuudha. Akkasuma bifa qulqullina olaanaa bifa HD kan ta'e jechuudha karaa gabaabaatti jechuudha. YouTube keessan galuudhaan sirba barbaadan yookiin nashiidaa barbaadan jechuudha. Qulqullina olaanaa kan ta'een HD'dhaan jechuudha haala itti daawunloodii godhachuu dandeessanitti sin argise jechuudha. Aappii tokko daawunloodii godhachuun isin irraa hin barbaachisu jechuudha marruma. YouTube keessan galuudhaan wanta barbaadan seerchi gootanii barreessitanii jechuudha nashiidaa ta'e sirba ta'e. Sirbata jechuudha wanta barbaadan tokko haala karaa gabaabaatti daawunloodii godhachuu dandeessanii sin argisa na hordofaa hanga xumura sagantaa keessatti jechuudha. Akkasuma viidiyoo kana laayik sheer godhuudhaan ilmaan oromoo hunda biraan akka nuuf keessan kabajaan isin gaafanna jechuudha. Okay, gara barumsichatti darbuun duratti warroonni hagarraa YouTube chaanal hin argin akkasuma sabiskiraayibii hin godhinoo jiraatan akka sabiskiraayib nuuf gootan kabajaan isin gaafanna. Sabiskiraayib godhuudhaaf YouTube chaanal keessan ni galtanii. Achi booda jechuudha bakka seerchi kanarratti barsiisaa oromoo abbeetaniitti barreessitanii seerchi gootu jechuudha. Egaa achi booda haala kanaan piroofaayilii keessanii fida jechuudha. Viidiyoo 76 irratti kan lakkifame barumsa babbareeda asirra jiraa dhuftanii akka irraa baratan asumaan isin affeerra jechuudha. Okay, piroofaayil irratti kiliik gootanii achi booda maqaa kan jalatti diimatee sabiskiraayib kan jennu jira jechuudha irratti kiliik ni gootanii jechuudha. Okay, bifa kanatti deebi'a. Akkasuma viidiyoon asirratti yeroo galakkifame kallatti maan akka notifikeeshiniin isiniif dhufu wanni sanarratti kiliik gootanii oonii gootu jechuudha. Okay, gara barumsichatti isin dabarsa. Haalli wanta barbaadan karaa gabaabaatti daawunloodii godhachuu dandeessan YouTube irraa jechuudha. YouTube keessan ni galtan jechuudha. Achi booda bakka seerchi kanarratti jechuudha wanta barbaadan ni barreessitu jechuudha. Nashiidaa ta'e sirba ta'e wanta barbaadan wanta daawunloodii godhachuu barbaadan jechuudha. Mee fakkeenyaaf okay. Okay, fakkeenyaaf mee ani sirba kana daawunloodii godhadhee isin argisiisu sirba kana irratti kiliik goonu. Achi booda jechuudha sheer kajoo kana kiliik gootu jechuudha. Bakka sheer jiru kana kiliik irra gootu. Achi booda jechuudha koppii liinkii kajoo kana irratti kiliik gootu. Achi booda as keessaa gonkumaa yuuni baatu jechuudha. Okay, achi booda jechuudha interneetii keessan jechuudha. Interneetii biroozarii keessan jechuudha. Interneetii keessan irratti kiliik gootanii. Achi booda bakka sanduuqa kanatti jechuudha yeroo tokkoof gadi qabu sekoondii tokkoof jechuudha. Achi booda peestii kan jechuudha kiliik gootanii. Achi booda kana jechuudha tanarratti kiliik gootu jechuudha seerchi kanarratti. Okay, achi booda sirbi sun haala kanaan as jala isinii dhufa jechuudha irratti kiliik gootanii. Achi booda jechuudha pilay gootu jechuudha kiliik gootanii. Achi booda sekoondii tokkoof gadi qabdu jechuudha. Achi booda haala kanaan seef viidiyoo kan dhufa jechuudha irratti kiliik gootu jechuudha. Sini galee haala kanaan seefii ta'utti jira jechuudha. Kunoo akkuma argitan gabbaa jira jechuudha. Daqiiqaa takkaallee hin turu jechuudha. Haala kanaan karaa gabaabaa ta'een jechuudha YouTube irraa viidiyoo barbaadan jechuudha. Nashiidaa ta'e wanta barbaadan tokko daawunloodii godhachuu dandeessanii jechuudha. Egaa hordoftootaan xiyyaa barumsa kiyya kanarraa asumarratti raawwataa barumsa biraatti naga walitti deebinutti viidiyoo kiyya laayik sheer godhuudhaan ilmaan Oromoo hunda biraan akka nuuf geessan kabajaan isin gaafanna. Jiraadhaa galatoomaan hordoftaniif.